مدرنون تقص مدرتي تري يا روسا يا رو تاكسي اوف سنامي غلغلا غزي كلبني سمال تريسا كلبه تقخا اوه تقخا روك سيتي يا سمالي خبرات كوجرا فورغات كلبسن هلكن هلكن دلغا قرشي باين اتشرا غلا نمني غيا دلغا هلكن سوداتا ايه هلكن سوداتنا غاي اني هلكن ما خنا دلغا جيم ناي شيفتين دلغا اتس نايتي دلغو تورتي كاي توري هو مي تاتس اني تاكسينين بيتا دير دو ايه ارغسي بيتا دران كان كوفا دوت ايه الليميزنيس وانن قبو في الليميزنيس دلغو بينا سو يرو خنا صافيتي اوفتاتي انا ما هلكنين سنين اوفا غزي تكتك غيا انو دلغو ريدو هلكن خنا غزي دلغو وني جولي ادي تكا هدو سخرانانيتي درغغوتو ايه فود يا ربي نخاسي ديم نانجان ديمو غاني بيتغا بربري سبراي جنما نقنسن نيقبات تامتي سيلف ديفنسي اما سنين قبا ماكينا خيسان جولين ديم غزي تونين ديمي دابي نانجان ماكينا قلفينو خني بويجان اما اكامينتا هلكن intersection jirame khara masqalenya khan khara dibba okay je tuman amoyonin de me gandi isan nan de manitti wata hurra publici khana rawaje je tin tanaristum ti jolleni achuma dispatchini tu qabar wan radio tte tu ke tuman intersection ragzen daw makina asin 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 de mti mire si argani amma bu anje ni sin gaman tan gizen iyu already radio hun dibar na dagaysan atilen turte wace de sagaleke gafati amma ga namni duro do fesi guyasan ni dufte jollen already policing dufe ati duro dufe jollen buute as soon as you arrived jollen is gabute waliti figa turtani bar gizen lal wor khanin dufni gibbi gibbin umameni wanin god wallale makina khase itin itin fige jechu tokuma gidara matta sufkhan sani achittu dubinu dabate addan qabamne khunne jechu somudannon sani dannon it was dangerous ijattin na spray be sani tibuani kharade man wallalani mudannon biya biya la kun ba i hama hama jira taxi ke satumo wan ba i turawata haganam ni du tacab sani mal gudani namni manadu gwati rabo machaye drugged da frota wantevi sanandu ma kai sadabarta har asges waka yongalanna eh galatasa da wotota da gefotota kenya iga kai sumanki ya harra artistalia samiti ojin saganta kenya lemmafa biya kai satti jalqamne walin edmacha jira youtube channel li kenya subscribe igoda haga tumura saganta kenya tisnu walin tura mudanno khabrata ko tumo jira sale ro darga gumma turte to ko makina policy je hatte den lekin hanne sikhen nahi re ni yaad da oso bi yahana jiruti lation dubata ture namni dagayni jiru antaka dubadden be ko gafsan ani gafan bi yahana rabo I was like ama ta khuda afurakas ya rwasi de toronto gizen senu ya so osman tau matin asibey tu fi achi sijjirama abaghi yakhana ana dalate guya sodomi jahabi yarabe bihu wane tu to ko jrami mana khay saiska akat fetin to osman jiradu jiradu tin gafa khan mukhajalan ta utre yo mukha aduda samara fol ana duras micon ta kagote turte bar anu sanuma ya dadde fa dalna Osman tau ufe polisin siren imo ma la ka gubra iyu kan emergency da ufe ani mo hedun jala da polisa fi makina polisa to be gumatti ni ufe ni dabe ana mana khaisa wollole aryame ala mo khajala tau tu adu afani sin deku ufe dabe gize dabu hu qulfi injina damsu wanti yitu san caljetti batani tuqen damsin hokku kulfi debste khastu niyiti bar e battery ni cufe malessa kulfu maga cufe bu e mana metro house senu jirawete yamame jala ya bu arge mi risa kulfi dise demo jina agarte kai suman sine anama ofu fi mi bar lallalu fi hokku tuq wanti iyite ni rifad manatti makina anne of na baracho futi re amata kudaja kas gize gese la insansi nachi amma
hanne baraneti ready tane ta kafatana seno makina han ofusa ikonim bi khaga amma makina gzenati yitu ninka sejechu highway to ko jiratrut way to ko gizen de muharam buran juru highway masinak highway ke senega hogun seno ani fifu qallo onni takka maltu te ga gangster achini beita ola umatu guracha fi qowe ya o khala qaba olani ni makina gjetete rufte isa hasen ure anu qoteo se sansi bode fi ega mu bode rakamana gama sin namarsani nadaf sani come out gize sinjani sitti yani sambode cisi sinjani bar gize ngabohu wan tani samma nama samun dukuma wahetu jiramire amma lale tuman wan nama dohani fi jinni soyin be kha cisi jannan nin cisi la farra gunci su biya sanitti amma si qabani station asigeesani mare waata kan dubbattu la wa hinjeeni wonnaati dubbattu against the head ma wantef tabaqan si dufe munam calle tsinna naqani ma setin taayan an molalan station oyin nageesani kursi sibila la fadda battin sosso to bar kursi mane dar sicila battin munam but si butto to kosanu faddeetin taabeete samara amma sai sa waajira jarra basani nin tay boodara nagafatan malif akkas goote nanja way judu zan nanja calu manje dawli nanja ni matiti hin dawli khan malif dawlu qabu ga akam je amma hin qabu njeen matiyan akamittin qamne bilbili matiti amma gize na cinkan fudeetin 011251 gize ngoro bilbila si khakasi dawlami 011 jette where are you calling nanje my mom jen she's in ethiopia ma tidde ina ninjenne so I'm calling her jenna bilbile na rocu fari samboda ma gotenna makina polisatin feda yonga fadde nan hannu amma gammade tin jira ofe tin jira nahi dan jen jennan namo makina polisa kamale jaratu jani ti first page toronto sanabar kalawasa aye baye galato misaliya irga karabiya tidufte anis ufe yarodu magabab dukona ke satti saganta to ko magala dre dawati yadanno wogga to ko fa ka ba jama doctor ali birra rabbi tabse sa kan jannata guru warrawan sana kinde se ke sa tana matokko artistota lewa ma turte saganta sa ratti si kantiba magala dre dawaw bo kadro ne roba yidde be makake siga sa ture nama garu yero doctor ali burani dukubsa chatore yero baye wallanse sudan akka ilmati baye wujini rakachatore obbo yadata saganta sa ratti inagare saganta sa ratti maqasa ka famille yero galate famu nagare maqan san kane si wultaji sa ratti saqama wayin argame fi isa nagare maltu mame stonya chijran akka dufan biye gutun akka dufan jaameti kantiban ridwa labsani jittuda so hojina tkhannam te godu male fa anittini me amafkenya worra kart adam harun fajira anga foto worta ani jirami even bashantam shubisa fajira isan khana khana an hiyamun jin mafjennan isin burayamu muqabani ammas achijirani ani jolle tenya ta artistota na wawal arginuf fi bandi ratti min hojjada hojina kannamte so khani yadata mo mataqi yqaysahu yamamu qabajelle hiyanne abbas saganta ani saritin be khajechu inagar chitti da male wamame fa wamune sambeku garu ani nagar na wan wan ratti ture male shama qabsi suratti ture guya khan guya bodati male arge guya jalqaba gize shaman qabsi famusanu baqa mata khiy khaysat qanaf ufe walin dalagamu jira akasittin bi khan uga dubachuf bodan wan jira ni gafi amma ka atijette khan nam to kola marra ille dage haya akamitti khasaganta khanahu demun isani miti armatan khiy jechu achittin nagara nat malif robra wa mawai doctor ali birra gafa ko waid masatuka ak ilmati roba ye kan duka de me wallan saddo daddal de matra duka na magarte ta makan salle be fadda daddati ka ture wan sana me kam tilaltati jara kan lamman tsake nyan gudda be ta narayu toronto se ro de ra wan turte doctor ali birra baye wol be tu yadata o jinis
Anasamma dufen arge. Anasamma biya dufen arge male. Durang kama wala garren benu garu yero duma nama rakata oromo gargaru. Sirri. Artisto oromo cina nama dabatu. Nama akami wan harkisa murga ke markisa bitalle nama ina garreda. Ichun indubbatatu. Garu nutubega wan baye ratte kan nihirmate nama baye kan nigargaru. Kesumatimmo afana marifatin. Olo ledda daratti ofa maajir. Ya wanti argature ana kanum tokkotti nin gaddesi nin aresi. Garu wan dubbatu fille namadi bu tokko fa khaysa jira fakkenya famma obbaleyana deero ni jirani. Inni nu biran jiru akana ma birati dibi hannun maljechun situlfata. Na wan nama cinqo tokko la. Gamana dibite yero lalto wa yadata namnu kun nama kayna waahid du gargara jira tourist ala le sojru an biha fakayna fa artisto ta kayna wara lubun injir kha ka jalu akatani ga fa europa du fu malaka goda ture biya khisati malaka goda ture yo tanalle barre sen ture namo ta kayna babbe kamo gurgudda di mu lubun no brade man artista ka zariun fa malaka goda ture du khate jechuda nuti waan beenuuf barreessine yoo malee waan baay'ee jira malee kan dhokate maal jaabeetta waan ana kan isatti beeku waan hin godhu hin himinaa jira. Anaan akkanaan jira. Soo amma waan callisne baay'ee jira nama hundaan jira garuu namni hiikuu hedduu gaarii ta'e ilmi namaa kun ni dubbataaf dubbatamuun itti fufnaaf irraa caljee malee akka dubbatamullee nama hin feene sii galeemi. Amma yeroo amma maqaan isaa asirratti ho'u gizee laalu waan humaarraan arganneeni maqaan isaa qocalamuun immoo waan gaddisiise maaf jennaan qabeenya adeerurraa maal fedha amma inni gargaaraa waamee qabaasaa turemi akka nama waan qabeenya isaa dhorkatuuf deemu maal gizee jedhamu tokkoffaa safuudha. Namni nu maal nuun jedha. Fuula jalqaba bar namuma keenya afaan keenyaan eegaleetu warri biraa eegale malee ijoolleen amma abbaa keenya jettu san jechuun si laala namni si galee waan kee kabajuu qabda wanni hundinuu keessattu haasawamuu danda'a wanni nan yaadaa ture. Akka Oromootti arra nuti yoo dubbatamee nuun mari'atame nama keenya gargaaruu dadhabna. Sanoo obboleeyyan adeeroo. Maaf akka biraa dhaqama waan jiru natti dhagaame yoo ta'e illee jechuudha. Muraad immoo waan homaa takka hin beenetti waanuma gargaaraa beetti arra deebi'ee gisee maqaan isaa kaafamu nama gaddisiisa dhugaa dubbachuudhaaf santu ta'ee san bira kutee amma ijoolleen abbaa keenya adeeroon jettu kitaaba amma bahee isaa san yoo dubbiste ni jira seenaa kana afaan isaarraa seenaan sun wanni isaa kan barreeffame. Isarraa himalee waan namni waliif funaanee istirii walitti qabee miti. Infaakt waan jajallatee namni akkana dubbatu seenaa isarraa achirratti sirraa'ee jira waan hedduun waa'een isaa jechuudha. Achirratti waan ijoollee tanaa kaa'ee jira. Hin beeku haati isaan dhalte immoo ilmooteeti jetteeni hoteela kaa'ee aayiga dhaltee osoo amatan gahin maatii sirra facaaftee erti rakkuttee maatiin immoo fuutee isa fiddee. Jechuun kessii itti fiddee lakkii eega isiin ijoollee ta'eeti jette wanni firdibeetii wal dhaabnuuf hin jiru fiidi je'een irraa fuudhee abbaa isaa bira geessee goos rakkoo garaagaraa keessa ture niitii adii sanis ta'a suudiin geessitee oolredii rileeshinshiippii qabu isitti simee fuudhanii abbaa bira amata lama eega ta'an booda abbaanis ifiifuu isaa rakkoodhaan guddise fuudhee itti deebisee. Eega akkana ta'e soolushiniin hin dhabamu jetteeni isii mari'atteeni mana guddisaa mana foostariin jiru keerii achi geessanii achitti gargaaraa ture. Yeroo kana gaa baayoloojikaal faazarii miti beekadhu isiin jetteef geesse malee maal jee geesse anaa ijoolleetii jee amaneeti beekne. Guddifachaa ta'uu itti kannu wanni jiru hin jiru agirimantiin jiru hin jiru soo amanee fuudhe. Eega achi geesse booda amata lama deebi'anii as geessemi niitii wajjin gizee bahan eega ijoolleen amata sagal achi teesse beekne isaanii amata guunni achi geessanii. Haati manaa isaa adiin tun shakkite jechuudha kitaabarra jiraara shakkite
ilma qabdi isin nama dhaluu danda'u yeroo sanitti akkamitti jettee ilmaan kunuu qeessaa ta'uu dhabuu shakkitee DNA asitti laalchisanii yeroo laalchisan yeroo lammadaatiif laalchifame qeessaatii miti. Shocked taatee jechuun achirrattu gizee himamu. Seenaan kun achumarra jira. Eegaa haakimatti geessanii akkasitti adeerotti himanii. So yoo laalte it's deep gabaabumatti yoo seenne. Elemoonis kanuma natti. Taabara jira bakka isarraa kuni waan ifiif wanni jee miti millaali fuula soddomii takkarraa immoo maallaqa afaan oromootiin jiru san achirra jiraa jechuun akkasii jechuun amma gaa qe'isaa tahuu dhabuun beekame ture gaarummaa isaani beekta nama kana. Akkam goonaa. Hundaan ijoollee koo jedhan. Bakka fooster keeritti ijoollee maatiin riizina garaagaraatiif ni beekta kanadaattis maalittis achi geeffamti yoo maatiin sakaraana ta'e kiraayimii garaagaraa keessa jiraate hojiin qabaanni guddisuu hin dandeenye maal gizeete fooster keerii kana kaayanii. Irraa fuudhanii jiru. Ati immoo paarantii ta'uu dandeessa maaliin hanga achi jiru ilmaan garaagaraa jiraam ilmaan kana lama akkas ni fudhadhete achitti hanga amata. 18-21 gargaaruu dandeessa. Adaalti taanii ifiif decision making irra gugaan bahan jechuu. San jechuun you are not a biological father. Adaptionii miti gargaarsaa jechuu. Ijoolleen tun akkasitti turte. So eegas booda hogguu biyya dhufu ilmaan keeti maal gizee jaaniin adeeroon akkasii. Maal je'eewu nama ilmooteeti an jedhu ilmaan hundinuu ilmaan Oromoo hiyyaa jedhe. Keeti ja'anii hogguu na dhufan hiyyaan ja'a ni jiraami gaaroominaafi malee wanni agirimantii ni jiru maal hin jiru waan so'eevar bakka fedhan dhaqanillee seeraaf danda'e qaba wanni kun jechuudha. Akkasi ijoollee fuula argattee dubbatti maatiin isaan jiran ijoolleen hin jirtu maal ja'anii yoo haa yaadan taate akkanatti hiriiraan baanaa ol bidda first waan jechuu isaanis taanaan. Hagama yaadataa taanaan ragaa waan baay'ee jira. Namni kun maallaqa adeeroo nyaachuuf maal jechuuf wanni godhaa jirus hin turres hin jiru kun misunderstandingiidha. Maqaan kun yoo irraa dhaabbate dubbataan jiru malee Oromoon baay'ee gaddii jira. Nuti adeeroon nu laala amma spiritiin isaa nu dhageeffata ni jira mana akkas na fakkaata konneekshinii wayii nu idduu jira. So obbuleeyyan isaa ni jaalanna maatii isaan keenya eeganni jirre tekeer goona nuti. Gaafii wanni natti immoo adeeroon bara yeroo akiramu aksidantiidhaan hin turre hin duune dingata miti hinoos akka deemuuf deemu yeroo yaadataan biyya alaa bakka garaagaraa geessee maallaqa baasuuf hin baasinii maallaqa kana na deebisaa gaafa Dubaayi dhaqeehu gaafa qabantu jira yeroo jaan kan hin dhaqee asirraanuun if darbajee hin fedhu qarshii sinqisaasinaa yeroo keessanis hin gubinaa. Aniin deemaa hin fayyu. So he knows eventually akka deemu. So akka amantii keenyattis akka waa hundattu wasi'aa waan jaantu jira. Muzaazee jaaniin abaluu kiyyaaf maal kiyyaaf maal je'ee kakaayyatu. Yoo haadha manaatti hannee haati manaa je'amillee looyaratti kan namaa wanni kun manguddoo ragaa garaagaraa wajjin bakka itti kaadamullee hin jiru. So where is it? Maaliif hin godhin waan jiru anaaf gaafiidha. So namni gaafa akiramu deemu inumaatu eega du'e booda dhufanii akkas jechuun ni fokkata xiqqoo waan hin dubbanne hedduu jira kababeenu osoo dhaabbatee wajjin haasofnee nama qabnaa saba qabnaa. Keessattuu miidiyaa hin taane irra dhaqanii afaan hin taaneen namatti dhagahamaa jechuudha. Nama Oromoo tokko miidiyaan Oromoo jira dhufanii haasa'achuu danda'u. Miidiyaa lagaa dhaqanii. Irraa dhaabbatu qaba. Maqaan nama kanaa akka baduun hayyamnu hin godhuus ni beeyna. Isa osoo hin taane nuti turraa dubbataa jechuudha. Kanaaf walitti dhufne haa haasofnu. Miidiyaan silas iyyuu yeroo dheeraa agarteetta miidiyaa adda addaatiin waan baay'ee ittiin jechaa turan isaan. Wanniin biraa wanniin jiru fedha asuma maal hin beekta waa'ee haadha manasaa ni beeyna nuti biyya alaa Kanadaa keessa yeroo dheeraa hojii turan. Hedduu keergootiif. Baay'ee. Ani yeroo tokko tokko taa'ee yaadee silaa nama keenya taatee hin jirtu wajjin.
ni beinam ti adero dowa isa saati ede dirkitti qabde akatti afana dabante khanniti fi baka is like wa e health care khana khaisa suwan turtef heddu ballama mana hakima ede schedule sanjal hordofte hanga akasta to takatti te isidan umri nisawan heddu dabalena fakata khana akasabati hayanno amanada yaadataanis wonni amma kana kaysa gale akatti maqaan isa yaayyamuuf amaana waan taate fi beer waatu jira beer kana waan taef nulleen akkasitti haalaallu gaafa amma jaartin adiin sandeeti akka ilmoon dhalle ega meek shur goote booda dubbiste achirratti sanbooda amataa wajjin turre laal toronto guudhufemmoo nama keenya fuudhe nama keenya sani wajjis amataa fi akkanan turre riyaalitii ega barame an kana fakkaatu namni sanii samma ilmoo afur moo maal qaba adeeroo liillitti dhufe eega laalte dokumentii sanis ni qaba make your own decision jetteeni ijoolleen tun eega ta'e tahuu beekuu baatte beeyte adaabshiniidhaaf amma ka isaan itti kasasuuf silaa yaadan kana adaabshinii kana fudhattee responsibilitii kana fudhachuu yoo feete ifif murteeffadhu nama jeeni fudhate innimmoo hanga dhumaatti san keessan galle namummaa humaanitii san garsiise bakka tajaajilee malee foostar keerii irra warra ture wanni godhe malee rispoonsabilitii saniin qabu wanni farramee maatirraatti kanname jiru inumaani sobamee jechuu hasasuu danda'a maatii ijoollee sanii beeyte liilliin garuu yeroo isatti dhuftu nama ilmoo dhaluu danda'u fudhattee wajjin teeyse yeroo amma komatamu osoo ilmoota akka qabaate gizee jaamu isiinis warra osoo ilmoo qabaachuu dandeessu wajjin turte it's not easy si galeemti kanaafuu kun hundi hubatame nuti haa wal gargaarru biyya qabna mootummaa nama keenya gargaaru yeroo akhiramillee akkastiin nu gargaaree gaggeeffannu qabna arraan tan akka durii miti saba qabna gargaaruu dandeenya waan ta'eef haala saniin maqaan isaa eega qabrii seenii booda ka'umaa hin qabu waan hedduu takkaan annatti dhagaame akkasitti yoo deemne gaarii waan kana keessa hojii pilgallee akka dubbannu wanti nu gochise yoo xiqqaate waggaa digdamii ol kan beennu miti iseesi haadha warraa isaas isas akka maatiitti hojiin hin jiraachaa ture torontootti keessumatti immoo waa'ee yaadataa immoo sirriitti beenna maqaan isaa bifa kanaan ka'uu hin qabu ture yoo illee ka'ellee miidiyaa silayyuu liqimsuu barbaadan alagaa keessatti dhaqanii maqaan isaa ka'uun sirrii miti kun irraa dhaabbachuu qaba yaadannoonis immoo kanaaf akka hamileen isaan hin cabne abdii guddaan qaba nama waan baay'ee keessa dabarse waan ta'eef jechuudha. Mee Saalee gama birootti immoo erga gara biyyaatti galte waan baay'ee siin jechaa turre anillee jedheera amma tokko baay'ee miti. Arraba baay'ee sirratti gaggeeffamaa ture amma immoo walumaan iyyuu paarsee bulaa nuun jechaa jiru paarsee bulaa warri jedhu warra arrabsee buluudha jechuutti amma nama arrabsurra faarsuu wayyu gaafa laaltu hammam nama tokko galateeffachuun cubbuu ta'aa jira hawaasa keenya keessatti hin faarsine sirban sirbine. Kan keemmuu beeku raayyaatti biyyaatiif sirbite natti fakkaata malee maqaa indiviijuwaal maqaa namaatiif waan sirbite natti fakkaatu maqaa namaa dhoofnee nama sana waaqeffachaa hin jirru faarsaas hin jirru dhugaa jirturraa gama kootiin jechuudha waan an dhufee argirraa ammoo dhugaa naasaa inni naasoo sun dogoggora ta'uu danda'ata garuu waan natti fakkaate akka ilaalcha kiyyaatti waan hin argirraa kan an arge jedhee nan gammada amma fakkeenyaaf. Yeroon biyya kana keessa ture magaalaa Finfinnee kana keessa afaan Oromoo dubbachuun akka ture lafi sirbi afaan Oromootti sirbamu maccaaf tuulama baatiitti al tokko sagantaan yoo jiraate kanaachi hawwii hoteeliitti meebii ji'a sadii ji'a afurfaatti gaggeeffamaa ture har'a akkuma agartu iddoo hundumaa afaan Oromoo sirbamu sababii afaan Oromoo haasoftuuf namni galagalee siin ilaalu akka duraanii sanarra darbe ana barumsaa 1000 meeqa keessatti afaan Oromoo barsiifamu isa waan sana waan beennuufi. Kuni hojii bareedaadha jabaadhaa jenna mee yeroo itti akka kana arrabsamaa turte yeroo itti hamileen kee dhaabe jira yeroo itti aarte gaddite jira. Yeroo takka ani hanga duraa akka qoosaa
jerami seriously fulatani arufa egalan wani nanyu par wan kuma nanjani guwan takajau namuni bayen ara ture laletin dubin series taruf tejechu aha wani nanju ni rct da yoron takadu bade kuma na de bisani baka calcu murtese yoron sanu mali yoron itti aru jira fakenya fa gafa du afana ra murtese santu ture like yo if egu mal mal wan ba e turef male yero fakenya f namuni hedun hidama torani yero saniti basasa turte isitu hisise magara jaduba maskrin takka isito ko amgishe to ko mal jani gafa lakawmi sanu ga yero san activisti da umman khenya biye khaysati heddu hordofani wanni inni jau fudata maqaba yorra akkasitti ga falmir jiruuf sigalemi gabbee ajjeefamuun danda'an yeroo sanitti kanaaf jala sarareen isin hima ragaa wajjin fakkeenyaaf ni dabra wanti hundi waan pabliki jee amma tsaggaa araarsa namuu ni beeka waan kana viidiyoo beheeti nama torba lakkaawe anis ni jira what if somebody killed me yeroo sanitti kuni bar is a crime ragaa tokko malee namni baradhe jiru evidensii tokko malee waan akkanaa goote wanni akkanaa baqa maleetichi keessa hin jirtu warra sagalee ragaa beela guutuun agarre kaanuti waan san dhawee barbaadeeti dhawee ni jiraa guudura jaamu eenyu dhiiroo namni akkanatti dhukatee ragaa boo cinqamaan ture beekta hogguun if dhagoo wanni honka jiba akka ta'e naaf galee jechuu sigale khijiba kate because ifim beha namni sanille nabeha wanni sigaddi sisummo lakki wana kanadi samal jo'u dabu because baka ni beka ma doma garaja dudubate set sagale kan beka mal hawaso baaje hasofta ba e sirba to maiki adda to ni jijiru fa ga you know technology dem te jirti tawi himbe ho ga wanni akase guna arse baru dan respond goda namni mo mal saha wan isan hudan jitti sani baka takkara sitti iyyani waan akkas akkasii ture kasanii achi immoo waa takkan aaru waan dhugaa otoon aare asiis hin jiru koonfidensiin sitti hin deemu osoon aare niin garuu niin ajaa'iba faarsee bulaa immoo yeroo jaan amma ammallee yeroo waan takka takka barreesse waan guddina biyyaa irratti waan arga irratti ani niin ja'a bikoos motiveet wal godhuu qabnaa dhugaan dhugaadha niin dhaqas niin hirmaadhas then I write. sanirratti faarsee bulaa naan jaan sagantumaadi yeroo gizee amma boonee waan achitti akkaataa kantiibaanii fi itti nu tajaajilanii fi maal yaa niin barreessa lafa meeqaa fi dachii meeqa moo qarshii meeqa siin jaan faarsee bulaa jaan amma taa'ee gizeen yaadu ani faarsee bulaa miti qabsaawee bulaadha maaliif jennaan dhugaa dubbachuuf yeroo lolli biyya keessa deemaa ture san ama sitizen miti kanadaa deemuun danda'a bara mucaa kiyya dabalatee kaachi dhalate hin deemnu jennee as teenyu yeroo hojjetaa mootummaa baay'ee shaaddaaf ijoollee fudhatee harabiin baana keeniyaa maal jabuuti jo'utti ani hiree osoo hin qabuun as taa'e qabsoo adda waraana ture hunda cifraarraa kaasee hanga waagimraan kaasee ilaa hunda afranu dhaqee an sigalee yeroo sanitti dhukaastee hanga leenjii seenne dhukaastee ta'a achitti dhukaasne gaa qophaa'ee moo dhukaasne ni dhume malee osoo dhukaasne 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 soo kana jechuun maali an qabsaa'ee bulaadha argeera kilaashii wayii baattee deemaa ture kaampii galle ana qofaa miti walli isaan hedduun 15 leenjinee yeroo sanitti beektaa niin du'amoon hin jiraadhaadha sa'aa barbaadan seenan sababni akkasiin murannoon itti seenneu warri kun gaafa duraanii uummata keenya irra maal akka geessisan ni beekna saniif qabsaawaa turreemi yeroo isaan as deebi'uudhaaf as gahan jaan sirriidha jee yoon use qabsoon isaanirratti hanga arraa goones dogoggora yoo kun dogoggora ta'e erga deeman deebi'uu qaban rakkoo jirtuuf immoo teenyeeti deebinee waan nurraa irrateef qabsoo hin malee isaan as galchuun sirrii yoo ta'e jalqabumaa hoo jara sanirra qabsoo dogoggora wanni goonee waan eegalle san achitti ittisnee nuti qabsoo irra jirra jechuudha. Anoo waamu sirba duwwaa sirbiteen ta'e malee iyyuu amma kanadhatte waan baratte irratti fakkaate. Qo'o isin garsiisa ati ammoo haachi diirfaan dhawan dhoytaami haa. Ni beeka gaafa dhukaasu turte
kayaknya garu real dal cise figa jilbab tu akak jaibat hanafu at least sama confidence yang kaya mali wani fede yonat fede ferran dorga self defense go churan jechun yo mesha kapade afan dabe tay kofia di ma fa ku fatte de ta ibad bachu proud of that da confidence baye na ume responsibility le bira khana khan yonin kabane silani fifu waran masri san to barbad luas tim of lolu qofani mitiba wan heddo jetta military khaysatti bete yadan ture yon kun yotti fufay wallahi yadan ture khana ture khana khafar se bula da qasimi khabra mal jette turte otomati ratata to kun kasin kan lolle dabaten gadde garu gafat de war gafan ti sanu yon dabate be ta yero nuti adaman be ta mi college policy achi tenye kampi galle tuma nagewan akuma namate bi famne ba sigale ko bu banu da khadabate because cifrate akamale tane nuti lola gana dumin dumate jame jarri debite lolli haman tehejechu achi ti baka dumne khane sa asrin torre khade sila gafasan achi وسوات كميشا خنم بين اتشدينيا كاسيت دوني لي دوني ميتي ديبيني حالي انجو ياد جونغل اوكي هوغو بانو اما ايس ديبنا جنن بر دابتي جا دابتي يا انا ديت رامي غا اما غا حالي وانتي دا كن كن جون اندن دامو غرو قوبي تور ريجو يو كان بودا وانت برا دو فيس قوبي اما لي اي وان ديلا توكو جرا برا ما اما جرا نما جنما بابا سوبر تيلا جرام يمتو نو اما لي قوبي دا warra yamattu no jeru qopaye injira ni ngi mona kasi qopaa ndir qama de megama social media ratin sidebisa arraba hamba sana keesa geefa mature la farattimu wanti sirage jira hawaasi la farra akasi amma fakkeenya ummata romo giddu jira namni totally wanni manu ani baqa laale hamile gari fi nam khayna garte everything is about perspective jetimi faranjin like awannun jakka abban arguda khato namni kha social media ra lale sanfudate sanumata matansa garu la faratti hanga arajachu hinjiru takka akaitti namni sijalat bakka unda argite ga akaitti sakhabaju namni khayna jachu isani finjira da hangachu totally hinjiru as kanati ubiya kanati namam bis amma sonni be khu kabdu wanni achira wanni nanar sinif mal beta jireenya xisiibbi qawni namni sinjo khununtinu ani fifu dageetin hay waaye xiyye yero akkana jammaa jechu ana kana je if gaafattu jiraaray ilmi namaa jireenya sadiqa baraay public life private life personal life public in khanamu be qawma abtaamu gingilcha akkana je ma private life in khemmo mana xeysa khaiftum beitu khajollen te beitu namni heddu sidiyatu beitu yo gubas jala qabatelle amma anin beu isi be kham das private life miti secret life mo situ be maybe wan hama gote nama ajifte kan namatti dimanne nama dimin ne baka citi khe sunamma namni gizi amma namni wabe ho so wa sinje indura wa e khe public basur ila secret life khayti di man akamiti sitti siqu qaban amma CIA nakayti nama investigate wa go crime scene malogu investigate ko e sadene nama san arrest go na yaroje am ila achitti di ma majecho objective vi subjective malakati addaba fati wan arge wan dage je e wan demuf animo anatif bi kha my private life and secret life nobody knows worinati anu hangabe ko qaban jirin khanaf wan public mo wohum argana sawani sanirani mo fabricate godani wan tvira wanati ufatto akati den stulalani judge sikodu jacho hana fumana tifakatu hawasa ke sammo garummansa hinjiru wanakas hawas ni kenya bayina namma akumata tanasi roga babdu makana ke sedo dadda de mer geramiti ummata qaro meda siyasa ni atikana hinjiru roma asitti biya kana ke sedi saganta mo jicha turira baayin untu tola giddu gale sajiraate oto kana sintein way oromo raasa utti jede oromo baaye gamada male malif abaluna kajjet malif abaluna kajjet jede kan komo tokonjuro kunimmo hamile gudda nuufte social media wan brada ani qan facchan tur wan amma ti jetterati gaafa ala jiru wan dile tokko haaso ni maltu asim be akaste mal iro wan baayen tokko jaamu achi gize turtu
humasti fakkatu baqa waan ma kana ofta ustena wa baita seta gafa bi achig zeta ise ummata si yaddu akka khaysan seta na ma kasi saatu re ho gudufte khaysate su nu khoflani na mata zabar na comedy fatti na mala duga sin jabar laleti baqa hanga haida no akana tinu lala jer akama ra dutu dubur waan asii inni dhageenya achii dubbanna nuti reaalitiin jiru ammas waan warra alaa irra laalle beektaa amma gizeen an dhaqe nin dhaqaame amatu hogguun dhaqee taa'e guyyuma 15 baatii gizee teesse akkaataa achirraa waa haasawamurraa kan ka'e mataan keessi amanuu eegala an dhihoo gaafa an dhaqe waan hedduu takkaa ture wareereetiin qoye akka dursanii mataan bakka osoo hin beekne jaalataniitii miti waan jedhuudha. Hogguu dhufanii argan hundi wanni dubbatan waan biraati. Hogguu dhufan garuu nuti hubanne bar nuti waa meeqa jenne waa meeqaa ta'e nama hedduu jira saayibboonni keenya ka dhufanii kaniinan hayi maal godha jee achi gabbu'ee ka dura taa'u waajjira pirezidentii keessatti yaamamne waan ni diyaasporaatiin dura taa'e ani hin dubbadhu harka waa kana hunda jaan harka baasee gaaffii gizee gaafatu ani ni jiraami. Ifumaaf jechuun namni dillu kun laalaa tureen ni qaanfatta soo qaanyiin hin jirtu mana namni waan fedhe siin jaa homaatti hin dhagaamu haa ta'u immoo hogguu dhufee waa laalee hubatee waan na je'e gaariidha nutis akkas turre hogguu dhuftee waan barattuuf humaan qabu waan je'uuf jechuudha hedduu argina. Hawaasi biyya keessaallee hin hubata warri biyya alaa kun wanta baruu qabanii wanta jirutu jira Oromoon maal jedha waan qaban qabaniif hin caawedha. Kanaafi waan xiqqoo sana gubbaa dhaabbanneetu isa hafe guddaadhaaf waan hundumaatu Oromoodhaaf raawwatee miti waan hundumaatu Oromoodhaaf ta'ee miti jirri kun immoo lakki qulqulluu ilma waaqayyootis jechaa hin jiru garuu waan argamteetu jira waan argamte sana haa guddifannu itti guddaan immoo waggaa 20 ol jiraanne biyya faranjii kana keessatti namni waan barbaade siyaasa barbaade oofuu waan barbaadetti amanuu waan barbaade jala deemuu mirga qaba. Achitti abbaa manaa kee dhowwuu hin dandeessu ijoollee kee dhowwuu hin dandeessu waggaa 18 ol yoo ta'an so kana hawaasa kana keessa finne walii keenya wal hubanne wal dandeenyu utuu wal hin xiqqeessin wal hin arrabsin wal hubachaa deemu rakkoon gaafa jiraatu immoo rakkoo keenya walitti haasa'u malee akka amma faarsee bulaa jiran sana otoo hin taane eenyuun faarsuufis arrabsuufis addana hin jiru Oromummaa keenya faarsina garuu hin leellisne kana. Sagantaan guyyaa har'aaf qabnu osoo irratti yoo raawwanne maal sitti fakkaata? Bareeda. Waa itti dabaltu jira? Hedduu galatoomu. Ani ifatti yoo haasofne baay'ee yeroo dheeraa nurraa fudhata waan ta'eef. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaa narra isinii fudhadhee dhufe artist Saaliyaa Saamitii baay'ee si galateeffanna. Warra sagantaa keenya hordoftanis baay'ee galatooma YouTube chaanaalii keenya sabiskiraayibii godha. Harki keessan akka nama durree ajjeese maa oollata? Ittiin kaffaltanii sabiskiraayibii godha. Sheerii walii godha. Yeroo biraa sagantaa biraan amma waliin deebi'utti nagaa waaqayyoon nuuf jiraadha.